Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota KLDtu bakka jirtu nageenya rabbii bakkuma isin jirtanitti isin haa qaqqabu isiniin jedha. Samoona kana hedduu waan nama gammachiisu hin dhageenyu jechuudha. Inshallah rabbi khairin waa godhuun hunda kennaaf iyyuu jechuudha. Hedduu waan nama gammachiisu miti. Har'a immoo viidiyoo kana qabadhe isinii dhufe jechuudha. Viidiyoo baay'ee nama gaddisiisu jechuudha. Waan baay'ee garaa nama nyaatus nama rifachiisu jechuudha. University Hawaasatti jechuudha. Akkuma argaa jirtan kana University Hawaasaa barattoota kutaa 12ffaa jechuudha. Barattoota kutaa 12ffaa fudhachuuf gara qorumsaaf deemaa jiran jechuudha. Akkuma deemaa jiranitti riqicharra jechuudha sobanii riqichi kufuudhaan jechuudha. Riqichi tokko gubbaa yookaan dildila jechuudha. Dildilli kun akkuma argaa jirtan kanatti jechuudha. Dildilli kun kufuudhaan lubbuu barattoota hedduu galaafatee jira jechuudha. Akkuma argaa jirtan kanatti guyyaa har'aa baay'ee waan nama gaddisiisudha. Kanaan wal qabatee jechuudha yaada gabaabduu takkan kan qabu jechuudha. Barattoonni keenya gama hundaan hedduu miidhaa guddaa irra jiran jechuudha. Barattoota takka manaa bayanii hin beekne shamarran durbaa jechuudha. Manaa bayanii hin beekne akkasuma barattoota dhiiraa illee haa ta'u shamarraa jechuudha. Kan naannoo itti barataa jiran jechuudha. Naannoo itti dhalatanitti barataa jiran mootummaan haala hin taane jechuudha. Waan hin eeggamneen biyya isaaniitii baasuudhaan bakka isaan hin beeknetti qorumsa jedhee achi geesseetiin jechuudha. Miidhaa hedduu irra geessaatiin jira jechuudha. Kana keessaa akkuma argitan kana jechuudha waan baay'ee garaa nama nyaatu qaamaan miidhamtoonni hedduutti jiru jechuudha. Qaamaan miidhamtoonni hedduutu barattoota kana keessatti argama jechuudha. Kan akkana kana jechuudha. Hatta qaamaan miidhama jechuudha. Bakka inni itti dhalatee itti baratee irraa baasuudhaan mana barumsaa yuunivarsiitii geessee achitti qormaata kennuuf qormaata kutaa 12ffaa geessuu jechuudha. Baay'ee waan nama gaddisiisudha jechuudha. Kanaan wal qabatee jechuudha barattoonni keenya rakkina addaa rakkina hangana hin jedhamne isaan qunnamee jira jechuudha. Kan baranaa addumaa jechuudha. Kun qulqullina barnootaa osoo hin taane jechuudha hedduu sanyii balleessuutti natti fakkaata. Akka natti mul'atutti kun duguuggaa sanyii agarsiisa malee qulqullina barnootaatii miti. Qulqullina barnootaa jechuun ati amma barataa 900 barataa 900 qormaata fudhatu irraa jechuudha. Keessa barataa 2000 qofa firii gaarii qabxii gaarii fide jedhee dabarsuu deemaa jechuudha mootummaan. Kana jechuun maal jechuudha ilmaan hiyyeessaa ilmaan haati haadhaa fi abbaan qoraan baattee jechuudha waan ta'utu adda addaa waan hin qabne itti fiddeetiin isa barsiisaa turte jechuudha. Barataan haadha hiyyeessaa barataan haadha miskiinaa jechuudha. Barataan qotee bulaa baratee qabxii gaarii fiduu hin danda'u jechuudha. Akka amma haala amma keessa jiran kanatti jechuudha qabxii gaarii fiduun baay'ee ulfaataa jechuudha. Mana barumsaa kutaa 12ffaa itti baratan keessa fuudhanii yuunivarsiitiitti qoruu jechuun barataa abbaa qabeenyaa abbaan maallaqaan barsiise. Sinii galaami barataa abbaan maallaqaan barsiise qofa gara qabxii firii gaarii fide jedhanii dabarsuu barbaadan malee kun barataa hiyyeessaatiif jechuudha. Barataa haadhaa fi abbaan hiyyeessaa qoraan baataniitiin isa barsiifataa turan uf duratti na jijjiira jedhanii baratee bakka tokko gaheetiin na gargaaruu danda'a gara fuulduraatti anaa kufee harka qabee na kaasa jedhanii isa barsiisaa turan jechuudha. Qotiyyoo itti gurguratanii wantoota adda addaa itti gurgurataniitiin isa barsiifatan kana mootummaan qubayyuu hin qabu jechuu qubayyuu hin qabu na fakkaata. Kun baratee kun barattoonni akkasii sunniin jechuudha waan firii gaarii fidanii dabrannatti hin fakkaatu akkanatti mul'atutti. Maaliif barataa abbaan qabeenya maallaqaan qofa barsiise keessaa filanii baasuu barbaadanii jechuudha. Kanaaf hedduu baay'ee garaa nama nyaata jechuudha. Waan hunda kennayyuu hedduu nama ajaa'ibu. Kun rabbi nurraa haa guutu malee baay'ee duguuggaa sanyii agarsiisaa jechuudha. Ilmaan Oromoo karaa hundaan duguuggaa sanyii irra jiran jechuudha. Gara hedduun gama biraatiin jechuudha. Gara mana barumsaatiin haa ta'u gara waraanaatiin haa ta'u gara wantoota adda addaatiin nuti miidhaa hedduun nurra gayaa jira jechuudha. Baay'ee waan gara nama nyaatudha. Dhugaa yoo dubbanne kana jechuun maal jechuudha mootummaan Abiy Ahmad mootummaan PP jechuudha. Waan baay'ee biyya keenya saniif ilmaan Oromootiif jechuudha waan yaadaa jiru natti hin fakkaatu. Kun maal agarsiisa duguuggaa sanyii agarsiisa jechuudha. Haaluma kanaan barattoonni keenya guyyaa har'aa kan lubbuun isaanii bayaniif rabbi jannata isaanii haa kennu jenna. Maatii fi firoottan isaanii ammoo rabbi
jajjabina isaanii haa kennu jenna. Kun warroonni hafan ammoo rabbii nagaan isaan baasee nagaan qe'ee isaaniitti isaan haa dachaasu jenna. Kanuma malee homaa wanni jennu hin jiru jechuudha. Haaluma kanaan warroonni agartanii maatiin keessan ilmaan keessan isinirraa haala shukaneessaa kanaan dabran jechuudha. Rabbi sabrii fi jajjabina guddaa isinii haa kennu. Kanuma wal qabatee jechuudha. Akkuma argaa jirtan barattoonni keenya hedduun isaanii jechuudha warreen shamarranii jechuudha waan baay'ee nama gammachiisudha. Akkuma argitan kana kunoo yeroo hedduu yuunivarsiitii garaagaraa keessatti jechuudha barattoota kutaa 12ffaa qorumsaaf deeman jechuudha. Yuunivarsiitii adda addaa keessatti dahanii ilmoo argataa jiran jechuudha. Waan baay'ee nama gammachiisudha kun baay'ina keenya agarsiisa jechuudha. Sila akka baay'inaati osoo baay'ina qabaachuu baanee yoo lafarraa dhumneeyyuu baay'ee nama gammachiisa jechuudha. Shamarreen tunis jechuudha kunoo akkuma argitan kanatti yuunivarsiitii Bulee Horaa keessatti jechuudha Yaabalootti jechuudha. Yuunivarsiitii Bulee Horaa keessatti shamarreen lama dhalee jechuudha. Lamattu dahee yookaan ammoo dahee jechuudha. Akkuma dahaniin jechuudha barattoota tanniin keessaa lamaanuu jechuudha takka lakkuu akka deettetti jechuudha. Kun akkuma argaa jirtan kanatti jechuudha lakkuu deettee maashaallah nagaan hoffoltee nagaan rabbi nagaan hiike jechuudha. Amma haalli isiin keessa jirus akka haala gaarii ta'ee jechuudha kan mul'atu. Ilmaan lamaan keessaa jechuudha lamaanuu tokko ilma dhiiraati takka ammoo ilma dhalaati jechuudha. Waan baay'ee nama gammachiisu jechuudha. Shamarra jechuudha. Kanaan jechuudha maqaan isaaniillee akkuma gaarii maqaa Oromoo itti moggaasan jechuudha. Milkii fi milkeessaa jedhanii itti moggaasan jechuudha. Milkii jechuudha maqaan isii intala shamaraa jechuudha milkiidha. Maqaan mucaa immoo milkeessaadha jechuudha. Baay'ee maqaa gaariidha, maqaa sabboonaati, maqaa Oromooti jechuudha. Waan baay'ee nama gammachiisudha. Ijoollee tanniin illee asumaan rabbi isaan guddisee bakkaan isaan haa ga'u jechuudha. Haadha isaaniis jechuudha rabbi nagaan fayyaa isii nagaatti deebisee garaa isii akkuma argitan kanatti jechuudha rabbi lafaa isii siree cabsee isii haa kaasu jechuudha. Akkuma argitan kanatti ilmaan isiillee kunoo amma haala gaarii irra akka jiranitti kan mul'atu. Ilmaan illee isiillee hunda isaaniitu rabbi firii gaarii isaan waafaqu jenna. Akkuma argitan kanatti jechuudha baay'ee waan namatti tolu jechuudha. Yuunivarsiitii garaagaraa keessatti barattoonni keenya hedduu turruutti jiran jechuudha. Rabbi nu haa gammachiisu. Waan hundaanuu viidiyoon har'aa kana qabadhee isinii dhiyaadhe kana fakkaata. Horaa bulaa deebana.